Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Diinii lafaatan fayyaa nuuf dayaa fayyaa nuuf tayaa. Yaadadhu gaafaa manaa baate san amnaa ilmiidhaa gaafa jalqabdan ulamaa tahuu gaafa murattan bu'aa laffaatii itti milkooytan rakkoo jireenyaa meeqa mudattan jiruu rakkoodhaa ilmii filattan dhaloota dhufuuf ilmii hambiftan dafqa keeysaniin diincaayaa keeysan rabbiitu tolchee laffaatii teeysan firdowsaa tahuu qulsumti teeysan. Ilmii barbaadaaf waan laffaa tarii beelaa fi dheebuu waan qunnamtanii bal'oon nu baaftan ifii rakkamtanii karaa tolchitan baballeeftanii rabbiin haa galchuu jazaa teeysanii. Isin kanaani nu har'a geenye ifaa ibsanne tolfannee teenye biqiltuu dhaabdan waa bakka hin geenye jabaadhaa ammaas akkan tatteenye biqiltuun dhaabdan waa bakka hin geenye jabaadhaa ammaas akkan tatteenye. Ilmii barachuuf biyyaa baatanii beelaaf dheebuudhaaf garaa hidhattanii argattan nyaattan dhabdan ooltanii diiniifa baasuuf kan laffaatanii umrii dheeradhaa dachaa dachaanii hawaasni keenya marti keessanii dhaaltuu anbiyaati ulamoonni taajuma taatiif irraan buusinii rabbaa kaffaluuf jazaa keessanii. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Diinii lafaatan fayyaa nuuf dayaa fayyaa nuuf tayaa. Isinillee yaa darasaa diinii yaa sheekan boruu amna seentanii ulfaachuu malaa amni teessanii akkuma warreen si duraasanii alaa lallaaltee garaa murinii haram baafateen duniyaadha tuni ni beeyna jirti rakkoon isiini sooreysa maatiin garii keeysanii biddeena haadha howwaa dhiiftanii harkattan nyaachaa dhabdam obsaani diin galmaan gayoo haa ta'u yaadni. Ulamaan teenya diiniif waan taateef kaan dhaluu dhabee kaan biyyaa baatee kaan osoo deemuu bineensi nyaatee akkasiin diin kaana nuun gayatee yoo laaftuu seetee. Ulamaa'iidha nu ifaan keenya diiniin bareechan jireenya keenya Hayyaa kaanu maaliif tetteenya nuti isaa baanu migahee keenya. Hayyaa kaanu maaliif tetteenya nuti isaa baanu migahee keenya. Eega galtanii takkaa yoom teessaan hundi keessanii waan biyya keessaa faallaa shari'aa deemu balleessuuf kan laffaatanii ilmaan kan keessan nutti as kennaa habaaratanii karaa rasuulaa silaan jaallattu marti keessanii malatti baasuun karaa bareedaan abaabbaltanii Yaa Rabbi jazaa kenniif jannataa firdawsiinsanii. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Diinii lafaatan fayyaa nuuf dayaa fayyaa nuuf tayaa. Bobbaa ganamaa muxaallii darsii teessoo jaallanii gamaa gamasi jiruu kitaabaa yaa qalbii dasii kan harkeen beeynee hunda garsiisi harargee jimmaa wallaggaa arsii jaallan ilmiidhaaf. Achi wal geessi yaa mi'aa isii dubbii gaafasi tuulamtee kheyriin achi wal geessi waa'ee duniyaa tasan dhageessu eega zikrii fi hawaa darrasu. Diin ol qabuudha hawwiin keessanii durii fi arraas yoom waa raftanii dukkana hamtuu nurraa kaaftanii barii nuu fiddan aduu baaftanii arkaa gammadaa firii teeysanii. Arra oomishaa waan hojjattanii firii sassaabuu wali qabdanii yeroo bareedduudha arkattanii ka'ii jabaadhu akka dursanii Rabbiin haa tolchuu faana teeysanii ka'ii jabaadhu akka dursanii Rabbiin haa tolchuu faana teeysanii. Ammas kan haftan deeggartoonni ilmiif ulamaa maxxanfattanii qubsuma diiniif abbaa taatanii darasaan sheekaa ilmaan keessanii iskoolaa radiin haaraa baaftanii wanni nan baanuu sinuun beektanii qariyaa isin baasaa jirtanii siniifis jazaa rabbaa kaffaluu mara keessanii siniifis jazaa rabbaa kaffaluu mara keessanii. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Diini lafaatan fayyaa nuuf dayaa fayyaa nuuf tayaa. Waan biraan arkaan duniyaa tanarraa eega ajamii butuu wal tara gachiiseen rafuu halkan qaaxira dhalootaaf ilmii hambisaa jira akka naggaadee tirfii harkatte yookiin gabaree midaansaa tolte akkuma namaa makiinaa bite gaafa kitaaba haara harkatee akkas gammadaa lubbuun mirqaante akkas gammadaa lubbuun mirqaante. Nu dura bu'ii shifeera nuu tahee makiinaa ofii fuuldurarraan taa'ee alaamaa teeysan itti geeysanii si duubaan jirra nu hawaasnini lubbuunaa taatu fidaa keeysanii. Nuufaa baay'atu akka keeysanii raabsaa baay'isaa ilmii teeysanii nuufaa dheereysuu umrii teeysanii nu haa teeysisuu caayaa teeysanii. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Diini lafaatan fayyaa nuuf dayaa fayyaa nuuf tayaa. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Ulamaa'iyaa dhaltuu ambiyaa dhaltuu ambiyaa. Diini lafaatan fayyaa nuuf dayaa fayyaa nuuf tayaa.